Iddoon Minilikiti salphate eessadhaan yoo gaafatan hulluuqoodha. Iddoon nagaarii itti gachiisisan hulluuqoodha. Iddoon jaartii isaa irratti fudhatee tursiisan hulluuqoodha. Magaalaan dheeraa nageenya amansiisaa qabaachuu isheen magaalaa sochiin daldalaa cimaan keessatti taasifamu taatee jirti. Har'a gandoota 4 qabdi. Kaleessa gandoonni ishee maqaa uumamaa dagatanii lakkoofsaan waamamaa kan turan amma maqaa dhalootaatti deebi'anii jiru. Iddoon amma itti argamnu kun ganda waamicha maqaa duraaniitiin dheeraa duwwaa tokkodhama. Ka ammaatiin immoo ganda Marabbee jirra jechuudha. Magaalaan dheeraa yeroo ammaa kana ganda 4 taateerti. Ganda 2 irraa 4 guddatte. Maqaan arfanis immoo akkaataa seenaatiin jijjiirameera. Hawaasa naannoo kanaa qorachiifne waliigala guddinni magaalaatiif seenaa waliin guddachuu qaba jennee naannoon amma itti argamnu kun tulluun tokko kanatti aanee jira. Tulluu kana yeroo magaalaan kun kana gubbarra ture gara miilatti yoo as dhufan tubbuu kanarratti qabbaneeffatanii yookaan immoo haara baafatanii deemu. Sanirraa kaasanii tulluu kana maqaa isii Marhabbaa yookaan Marabbee jedhanii moggaasan. Kanaaf amma gandi kuni ganda Marabbee jedhamee moggaafameera. Totaalee waa hunda fixeera amma duwwaa tokko duwwaa lama jennu sanirra gandi dheeraa amma bakkee namni itti argamnu kun ganda Marabbee itti argamna. Dur dheeraa duwwaa lama jedhee kan waamamu immoo dheeraa Dilfaqar ta'eera. Innis maqaa magaalaatii fi gaara kana waliif fudhatee jechuudha. Ka'umsisaa takarraa kaasee gaara kana hammatee deemu waan ta'ameef gaarichaaf magaalaallee walitti fudhatee dheeraa Dilfaqar ta'e. Gandi sadaffaan ganda Dirree Harooressaa jedhama. Dirree Harooressaa jechuun ganduma duraan magaalaan itti babal'atte. Arfaffaan ganda Hulluuqooti. Hulluuqoo jechuun seenaa uummata Oromoo keessatti gaheen magaalaan kun yookaan godinni kun qabu kamiyyuu ol beekamaadha. Minilik yeroon torba kan itti cabe magaalaa kana keessatti. Iddoon amma Hulluuqoo jedhame kana bosona ture. Hulluuqanii dabran. Iddoon Minilik itti salphate eessadhaan yoo gaafatan Hulluuqoodha. Iddoon nagaarii itti gachiisisan Hulluuqoodha. Iddoon jaartii isaa irratti fudhatee tursiisan Hulluuqoodha. Magaalaan dheeraa nageenya amansiisaa qabaachuu isheen magaalaa sochiin daldalaa cimaan keessatti taasifamu taatee jirti. Nageenya waaraa fiduu keessatti gaheen qaamolee nageenyaa akkuma jirutti ta'ee hirmaannaan hawaasaa aadaa fi safoofitti deebi'uus bu'aa qabatamaan akka dhufu taasiseera. Magaalaan guddattuu dheeraa uumamaan hawwata turizimiin kan marfamteedha. Gara Dilfaqar paarkii biyyoolessaa naannoo sanatti argamuu fi laga Awaash ollaa ishee dambali'u qabeenya uumamaa magaalaan kuni qabduudha. Turizimii qabna yoo jennu uumamumaadhaan lafa Rabbi uumamaan nuu kenne qabna. Maal qabna? Laga naannoo kennaa qabna. Lagni Awaash magaalaa keenya marsee dabraa jira. Lammaffaa gaara Dilfaqar qabna. Gaara Dilfaqar jechuun uumamni isaa yeroo uummanni Oromoo amantaa isaa itti hordofaa ture. Zulfaqar awliyaa jedhutu naannoo kana ture akka amantaatitti uummanni hordofaa ture jira. Gaarri kun immoo gaara seena qabeessa kunuunfamee qabeenya iddoo of keessaa qaba. Garuu wanti akka waliigalaatitti hojjetaa jiru akkuma jirutti ta'e qabeenya uumamaa inni qabu bineensota bosonaa iddoo of keessaa qaba. Bineensi bosonaa inni of keessaa qabu bineensota bosonaa birqiyyee ta'an kan biyya keenya qofatti keessatti argaman gadamsa baddaatii fi gadamsa gammoojjillee qaba. Kanaaf inni kun jiraachuun isaa magaalaa kana guddisuudhaaf carraa qaba. Inni kabiraa simbirroolee gosa adda addaa qaba. Simbirroonni lakkoofsi isaa uumamaan gara 128 ta'an paarkii kana keessatti kuufamanii jiru. Kanaaf isaan kunniin naannoo irrattis dhiibbaan qabanii miidhagina dabalu naannoo kana immoo guddisuu keessatti carraa qabu. Magariisummaan magaalaa kana keessatti hojjetamaa jiru magaalota birootifis fakkeenya kan ta'udha. Iddoo kaleessa balfitti gatamaa ture kan hawaasni foolii isaaf isa bira darbuudhaaf rakkachaa ture har'a gara magariisummaatti geeddaruu qofa osoo hin taane sagantaa wabii nyaataa magaalotaatiin harka qalleeyyii hedduuf carraa hojii uumamee jira.